garramu sanii miti nama akka isan jala uummanni kun marti wata deemee taa'ee ilaalu na ajaa'iba. Osoo inni haadha namaa fa'aa arrabsu achi taa'ee ati jala teettee gara ayizoo baloo jettaan. Social media family namni hin fayyadamne mana keessaa hin qabne hin jiru. Gaafa ati waan badaa maxxansitu gaafa ati waan badaa asirra teettee haasoytu ganda kee dhaqanii ebelu ebelu gurbaan kan kee akkana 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 ta'aa jira maaf akkana nama arrabsaa jira waan akkanaa haasaa waan akkasii akkasii godhe jedhanii gaafa abbeetiif fidan abbee hagam takka si waliin qaanfata. Haati hagam takka si waliin qaanfatti. Faamiliin kee sun hagam takka si waliin qaanfatti. Wallaahi laziim. Hagam takka si waliin qaanfatti. As mee kanuma yaadi mee. Isaan wallahi faamiliin keenya kana kanaaf sin dhalle kanaaf sin eenyu akkanaaf miti bakka guddaa geettee nu waa goota. Unkaan dhiisiyyuu nuyyuu waa gootaa miti atummaan bakka guddaa nu geettee bakka gaarii geettee waan gaariirra teettee si ilaalanii si hin boonanii kanaaf malee waan bareeda irratti si arguu barbaadan malee waan akkanaati wayita si arganii si ilaalanii sirraa qaanfatan waan biraatii miti. Family makan kee wayita akka isin qaanfatu san wayita si ilaalanii sitti qaanfatan san garaa na nyaata wallaahi sii miti si barbaadde qilee seenna jedhu garuu faamiliin kee sun wayita akka si ilaalanii si harkista afaan banu nama ras waan namaan jedhu san si ilaalanii sirraa qaanfatan baay'ee baay'ee garaa na nyaata. Ay wallaahi. Saniif waan haasofitaniif waan namaan jettan jechoota jettan keessatti eeggadhaa bannaati. Waan agartan hin darbatina. Waan argatan hin haasina. Wal qusadhaa. Maal qaba? Addunyaan tana kamirra jiraatta? Fataa jedhi taphadhu akka mataa keetti abboo insha Allah waan feetallee ta'e garuu waan bor ittiin si qaanfachiisu waan san qofaa bara har'a faamiliin kee si qaanfatee amma haasaa keetiif dubbii kee kana irratti har'a si qaanfatanii miti bor ammoo sitti itti qaanfata. Faamilii godhatta, ojoollee godhatta, jaartii godhatta, beeksisaba faamilii godhatta. Gaafa ojoolleen tan deemtu miidiyaa kana fayyadamuu deemtu wanna tarra asirratti afaan hin taane asirratti afaan bante kun gaafa san ojoolleen tan deemee talaaltu thank you Oromiyaa ojoolleen deemee talaaltu maal siin jetti. Abbaan kiyya akkana nama arrabsaa, abbaan kiyya akkana godhaa ture, abbaan kiyya har'a arabannaati. Gaafa si laalte ijoolleen tun si akkas godhatu akkas godhatu kana si laalte fuulduratti maal yaaddu ture abbaan kiyya akkana godhataa jira anillee akkasuma zasseema sooma akka ofii taata nama akkasa taata maaliif gisa takka takka jazaallee rabbiin addunyaa warra sii kafala si galee maaliif gaafa faamiliin kan keessatti qaanfate Ati hardha yaaduu diddee waa hin taane haasuytee faamiliin kee biyyaa laalee si qaanfate ojoolleen sii deebisa jechuudha. Konni bar nama hin jaalattu waan dhugaa waan ta'e takka isinitti himaa dhaga'i. Amma mucaan kun somewhere ati bakka exact bakka isaan beeku wal beekna wajjin turre sirka yookiin ammoo balee horrotaa toora sani anyway baalee qaceelatti beeka gurbaan kun saadiq jennaani qara'uuf biyya san ture karaa dalloo kana. So amma mucayyoo tana ganda qara'u sanitti beekaa guddate diruma keenna yeroo sanitti hargeessaa wajjin turre inni qaraatillee fixee karaa baaraa wajjin eegallee deebinee hargeessatti akkanatti teenyee lulluqachu jira. Intalti inni beeku tuni sheeyticha biraa wajjin sheeyticha ganda isii ka dalloo san wajjin dhufte jechuu hargeessaa. Gurbaan kun osoo achi jiru osoo achitti qara'u qalbii kaayatee jechuu. Hanqanumatti janajjanee mana isaan bulani mucayyoo jalaa fuudhee baafate gurbaan. Baafateeti magaalaa xarafaan dhaqe. Sheeytichi waan kana jaalachuu irraa barbaadee barbaadee yoo dhaqe maal maal godhe si fakkaata wayi intala fuudhee deeme gurruma isaatitti gad jedhee wallaahi osoo akkanatti iyyinu gurra isaa qarxam godhee gurra irraa buusee haga dhaatitti saadii gurra kutee jedhanii. Gurruma irraa muree zaahiruma gurruma ciniinee akkanatti irraa buuse. Maayikil Maayik Taayisan ta'e jechuudha. Ee wallaahi laziim warri hargee isaa dhufe wallaahi nama hunda beeke still saadiq achi jira laakiin gurratti citee intala san fudhate akkam jette saadiq gurratti dhabee akkasitti fudhate. Dhiira wallaahi ka gurrallee dhabee intala hin dhabin. Wallaahi gurratti citee itti fudhate sheetichi kara dalloo deemi jenneen kalaas. Maayi hojii kee moo akkasitti kunoo mootii shayxaanaa naan ilbiisuun ra'iis jechuun mootii shayxaanaa jechuudha miti. Ra'iis jechuun arraba guddaa bar. Mootii mootii mootota shayxaanaati bar. Alhamdulillah. Ani gaafa sulxaana takka hin qabu bar waa takkatti hin jiru. Tiktoka iyyuu hin seenan jenne guyyaa san. So Aboo madda like dibbee as fudhatee akkanatti ilaali. Wallaahi waan biraa keessa jiru ittiin dhufu. Sila eenyu ijuma kiyya moo maddaadha jedhee wata akkanatti ija banee of laalu kun wallaahi harganuutti jira namni cufti. Wayi isa qofa. Namni marti viidiyoo banatee falmataa ka madda walaabuu san reediyoo akka biyyaatti gurarratti suuqqatee akkanatti laalu. Haw haw wama TikTok irra jiranuu isin se'an na fakkaate guyyaa. Ani dhufee laalee maddaan dibbee mul'ii hidhatee sirbaa sila maddamaa jedhee laalee lamaa sadi laalee deema. Wallaahi ol seenee. Hin baqadheen anillee yoo seene amma akkuma maddaa kana taa'ee mataree. So maddaan seeytan Tahe ka ra'iisii ani tahe jedhamtu gaafas abboo dhawluma seenee amaamaa maradhee gabbahee bara. Maali Mataan kun akka lafan naawwata achirraa bahee lafti naan martee wallahi mataan dhukkubaa bulte. Edaa namni gajafu mataan dhukkubaa jiran. Guyyaa san Tani gajafa. natu natu dirree ishee kana yoo seeni bilbilee du'aa isinii goosee akkasin lashettan malee. Laa hawla wala. Guyyaa san akka leedaanu akkanuma uummanni keenya akkana ture jechuun akkas akkas ture jedhee ani mataa mataa lafti naa marsa akka ati akkamii bulte gaafas naguma bulte mataan si dhukkubne madda. Wallahi dhukkubne. Yoo ofitti namaa arguu dhabne reenu. Kun Ammoo wannoo viidiyoo jira qoysii erga asli. Rabbi Viidiyoo wayita na moo? baasu ana na waraabne madda ammoo laa viidiyoo shan moo jaha jira ka waraabamee olii gad deemu. Dibbee eessaa fuudha inni dibbeen Ameerikaa hin jirti. Rabbii si uume gaafadhu waan dibbee Ameerikaa fidate. Dibbeen Ameerikaa guuttee miti warri Amaaraa kun kana baatee deema. Doobbii waan jettu dhagee. Wallahi same. I thought I was dreaming. Ilmoo qabdi. Maahi, maahi beekta akkana laaleeti. I said, hi, hirriba yaa rabbi kee hirriba keessa jirta naan jedha. Because namni miidiyaa gubbatti hin never takka viidiyoo banatee hin beeku beekta maddaan. That's what I heard. Nama meeqa meeqa asirra ani qaamaan waan beekuuf, I said, hi, dubbiin akkam akkam yaa rabbi kee hirriba keessa jiramoo madda maarge. Keessaa bahee swipe up godhee itti deebi'e ammallee. Ammallee isuma. I couldn't ija kiyya amanuu dadhabe wallahi. I said, hi, yoomi as viidiyoo banuu jalqabe. Achi yoo That day was different. laal, It was different. Hadra inni dhahuu jiru bar. La ilaha illallah. He was the man, he was the I got manager. high. Manager And ture. I got high myself. Like I was just sitting, chilling. I'm like, okay, what's going on TikTok? Me will be all saying, la la la. Yeah. Madda is there. Mana namni Abboo manager ture. ammallee osoo na gaafate namni san hin beeku. Doobbii doobbii dhageettee sanii jecha wannoo quraana qaraa jedheetiin himoo dhaqee. Hayyee. Achi booda amma waan san dura ta'e amma. Ilmi sun ra'iisa sii badinaan jedhe. Ganni. Oh my God. Wallah amma si arge. Amma si arge ganni ta'e. Maali guess what takka ol baateeti takka ol baatee ondoo ittiin madda edaa akkana jirta ani waanuma ol dhibaysise. Eh, inni akkas jedhee nama 70 na sahan jedhee. And I never thought he was like 70 garuu umrii isaa Ka argitan namni wayita madda akkasii godhee wayita achi dhufanii isa argan akkas Warri jedhanii. maddaan argin hunda guyyaa san firii bashannane abbo Yeah, wallahi. wallahi it was so much fun garuu mataan dhukkuba. Doobbii lafarratti wal beeyna. Nu lafarra wal beenna. It's funny the people when they come up and they say wayyaa maddaa wayyaa maddaa akkana jirta all dhibaysisee sagalee We should repeat that. Guyyaa san repeat gochuu qabna madda. Itti deebifna guyyaa tokko. Ani wanuma We need to qoy qoy repeat ani gaafii kiyya Akka madda silaa maalumatti ilbii sun ra'iisa Madda amma wannoo viidiyoo ta'e. baasani simatti tole baate moo ba'umaaf baate moo baqa kaameera No, achi durallee bahee barmarraa hedduu achi durallee namatu qajeelatti attention godhin malee durallee gajafaa turre asiin durallee. An kana kolfisiisu keessa kaameraa bakka tokko kaa'ee bar itti deema akkas deebi'a walla kaameraa itti ilaala. Ani dibbee isaa argee matsaafaa as harkifadhee bara matsaafaa fi iskiriptoo akka isaanitti naa iyyuu didde malee. Wallaahi billaahi. Anu maqaa laalee beekee bara wala Isan seene. namichi diimaadhaan leleencoo baatii fakkaata. Baqa sila leencoo dhufe. Imagine imagine kan mana gala diimate. Umrii gaafa umrii young fa. Yeah. He finished all the chicks on He probably did. He must have been a lot of people's crush. had a spicy chicken. Gaangistara duriiti yeroo madda. Crushii dubartii hedduu turte. Yeah. Madda black coffee fa'aa osoo arginu maal ta'a uummanni kun? Starbucks. Oh my goodness. Akkasitti I think real Jifaar kun itti himuu dhabu shayit. Bar tokkollee asiin dura waaqaan bulaa naan jedhe. Waaqaan bulaa naan jedhe. Maqaa sanin baafadhee iyyuu. Maqaa sanillee hin qabaa bare. Kolfan garaa nu dhukkube abbo. Anyways, dhiifama nagaa isiniin hin jenne dubbannoo ka'anii wama na ajaa'ibee isin ajaa'ibee jedhee dafee fiigaa ol bayan. Nagaallee nu isin hin qabu. Wayituma deemtu nu gaafadhu dubbi rakkoon qabu. Okay, ayyee akkam nagaa fayyaa jirtu? Fayyaa dubbii keenya. Dubbi akkam nagaa qabda. Jira wallahi alhamdulillah. It's so fun. Amma Guess what, Mai? Akkuma mana keetitti namtichi si beeka jedheetiin u'uu jedhe sana. Mana asii illee takka dhufu beeka jette. Dhufee Mana maayiititti doobbiin beeka jedhee tokko irrif jedhee bakka socho'uu dide. He said amata like it didn't nama si beeku jira, Jamal Godi si beeka. So he said no, but 2000, he said, the year 2000. 2000 yani 2000. A year 2000 si beeka jedhe abbo. A year Ani 2000, she was a kid. She was a kid. Either she was a kid or never born jedheen ani numa. Takkallee asii Beekaa namaa jedhe. Doobbi kootu clarify nu godhe jenneen ka. Wallahi, he said I Nairobi si beeka abbo, maal isatti si beeka jedhe. Doobbi dhuftee maraattee maraattee. Anuma baruu fedhan hin jettu, akkanuma dhuftee nagaa hanan gaafattu maa kijibda, aboo balaa itti buuftee biraa deemte mucaa. Wallah. Ani bakka jala saalfadhee wallahi afar kun akka malee, like I was so embarrassed for him. Ani kana kolfisiise keessa kan nyaanyuun ol ba'eetiin inni. Na beektaa nyaanyu jennaan. No, nyaanyuun bare dura osoo ati hin dhufin dura hin gaafanne, nyaanyuu nuunu beekaa jedhe, akka ani sii beeku nyaanyuu nuun beeka jennaan nyaanyuun oluma bahee. Beekeera nama sanan akkanumattu. Ee, hin jirta, ati nu gaafatiin jirtaatu. Namni sun bar nama maraa maqaa dura illee hin beekama. Isilis. Jennaan nyaanyuun bakka koonnara irratti qabnaan ani hin beeku, ani hin beeku. Nyaanyuun Ani akka hin beeku, jedhan wallahi ani hin nyaanyuun beeku. si beeka deemi. Anaanu si Si beeka beeka naan jedhee si irrif beeka jedhee naan bar. jedhe, ana immoo biyya san hin turre, akkamiin na beektan, biyya biraa ture. Yeah. Ani bar 2000, look, 2000 ani kan dhaladhe 1999 haa jennu ayyee. From 1999 we didn't even go to Ethiopia, from Ethiopia Rambane. No, I think he We, said by the time we 2003 left maybe this, you were like 5 or 7 at that time, according to So inni guyyaa inni inni yeroo umrii inni jedhe. sanitti No, I think year 2003 jedhe tahee, 2004 5 jedhe tahee, in early 2000 keessa isii beeka jedhe. I don't remember the exact year that he said. Jennaan you said you were 5 at that time. 2000 Kenya, you said never 2000. Yeah. No, he was being Dobbiin 1963 dhalatte. 1963 dhalatte. Gosh, issay Amma baga dhalatte. addaan dhiigama, I think asliin rafuuf sosocho'aa Asli lafa. Haasaa qabneettee nan teechifne ati ayilu. Haasoyni riba kanuma rafuuf bara kan taataa. haasoynu ka biraa kamtu I thought it was one important. Haasoyni kana taru hin jira. Sirna haasoyna jennaan baran immoo Ra'iisi sirna. shayxaan naan jedhan jedhe kun nu kolfisiise maddaan. Bar bar tiyya keessa jiddumaan dagattanii jennaan haaree cadhise anillee. Maa maal taate? Maali? Maal nyaata nu yaadachiise? Maal taate riirri jifaa? Ibliis akka malee. Ibliis akka malee riirri Anillee jifaa. yooma ra'iisiin illee ta'uu baate tokkotu waa'ee sagalee maayii kana gurra keessaa na qillisaa jara nana argamee wanni tun maalidhaa ture. Laa ila kana alatti kana alatti sirraa galchaa. Yaarra jirraa manuma eeluu dhayitee achumatti osoo himatte si waliin Dhageetta. nama baay'ee si ilaalaa jira wallahi. Dhageetta. 1999. Ani maal jedha beektaa? No, I was born in 95. Waan gootu. Anatu sirraa balleessa eega sheexaana ra'iisa ta'e jinni isa maqaa natti hime. Ana sirraa dhogga. Itti himadhu. Siyyuu badhe baasee si arguu fe'a nama naa godhu hedduu. Kariilii kun wanni Asitti mana Kariilii kun nama yaaduu jinnii miti gaafamu madda. Gaarii miti, reedii kiyyatti waraabanii gadheen nama waraabanii manni kun mana baalaa jala oolu. Really, akka mana asli dhufne na hoofeete haasi. Mana asliitti kaameraan qabattee teetti beektaa doktora kana. Akka Tiraampi akka Tiraampi jala teettee No, waraabdee. lafuma irratti lafuma lafumatti deemi Doktora iluu bira dhaqi. wannoo san itti jabaadhu ka amma hojjetaa jirtu sana gartee biyyarraallee nama fiddee gara maraayyuu fiddee haasoysiiftu san waan san itti jabaadhu inni sun waan bareeda. Poolistoota moo? Qabsootti jira GoFundMe banaamee akka qabsoon keenya itti. Qabsoon keenya itti turani. Booda raafnee raafnee dhadhaa baasne adda. Hin banne hin Ani banne. bar Hin miskiina banna. malee namni biraa osoo akkatti bakka hundarraa fiduu danda'e qaata diyaaspoora irraa birrii guuraa bar. Qoy dhugamaanuu atamma akkasitti qabsoo akka har'a gootu sun bareeda itti fufi Allah. Itti fufi. Mariisi oli guuri warra Yaa warra garuu nagaa. dhageenye nama hedduu Especially warra influence qaban araasiste. akka warra influence qaban warra silaa baalasilxaanota fa'aa argatteetuma dhufaniituma irraa haasa'anii nullee waan baltsiginnaan yaadduun beeynamu akkam gaafas. Eessa dhaqxe guyyaa gisee Banii awwaarama banii bakka hundaa. banii TikTok illee haa dhagahu waan isaan yaadan. Anillee yaada kennadhadhee doktora kana bakka hin seenu deema dhiise. Warroota gurguddaa fidatu Ani jedhee. kaawwalaa tokko arge malee achi as bayaa seenaa caqasaa ture qajeelatti hin dhagarre. Garuu namni naa himee qajeelatti waan bareedarra jirta jabaadhu GoFundMe illee hin banna homaa rakkin hin jiru. No problem. Atummaan qabsootti jiraadhu malee we are behind you. Oromoo duddu'arraa dhoorgu nutti nurraa nutti fidi. Yaa diyaaspooraan doolaarii keessa inni bira dhaabadha nuti sagaleen isin bira dhaabannaa qaba. Doolaara diyaaspooraatu asiin gahee bar biyya. Doolaara diyaaspooraa kanatu qawwee bakka bakkatti binnee uummanni wal fixaa jiru. Amma Oromoon lakki. Real jifaar.